Beeksisa kabajamtoota keenya warreen chaanaalii YouTube dhaa bitachuu barbaaddan subscriberii 4,000,000 haga 1,100,000 warreen chaanaalii YouTube activity bitachuu barbaaddan duwwaa 9,000,000,000 haluunaan jechuudhaan WhatsApp irratti nagaafadhaa bitachuu barbaaddan karaa sagantaa keenyatti gadi adeemuun horaa bulaa. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya har'a jimaataa kaleessa jechuu barbaadetanii taalemii fi obboleetti tiyya yaa'u tsooma waan ta'eef midhaan tsoomaa kana isaan affeeru mana hoteela kana dhufe so isaan bakka jas babbareedanii dhufanii obboleetti tiyya waliin. So kabajamtoota keenya isin hundu haga dhumaatti egaa viidiyoo kana ilaalaa isin hin jedha. Baay'een isin jaalladha, isin kabaja, horaa bulaa. Akkuma argaa jirtanii Itaaliyaan as jirti jechuudha. So ishee affeeru fantaa har'a guyyaan guyyaa tsoomati. So obboleettii tiyyaa wajjin dhuftee jirti akkuma argaa jirtanii. So amma midhaan kara naannoo sa'aatii 6 ta'ee jira. Ishee affeeru fantaa egaa midhaan eegaa jiranii garaa isaan ijaarratan waan ta'eef Itaaliyaan. Kana qonqoon isaan ajjeessa jira akkuma argaa jirtanii iji isaanii ijaan homaas hin jedhu garuu. Jirra jirtanii kabajamtoota hordoftoota diidaatti kan addunyaa maraarra jirtan kan chaanaalii keeyya hordoftan guyyaa hundaa nageenya waaqayyoof jaalalli keenya bakkuma jirtanitti simbira haaga hojjechaa ta'u. Egaa har'aa haadha manaa tiyya waliin obboleettii tiyya waliin kara naannoo magaalaa Mojoo kara naannoo masqalanyaa Ayoob kaaffee jedhama. So isaan waliin laaqana nyaachuudhaaf isaan laaqana affeeru kan dhufaa jira. Laaqana affeeru kan jiranii so isaan affeeru kan ta'a. Amma kara naannoo guyyaa keessa kara naannoo sa'aatii 6 ta'e jira. Isaan affeeru kan ta'a waan ta'eef mee haala jiru nuffi tokko malee haga dhumaatti sin hundoo nafa gabaayeen sin jira. Baay'een sin jaalatti isa kabaja warreen chaanaalii kana haaraa ta'a kan sin hunduu. Egaa kabajamtoota keenya akkuma argaa jirtanii midhaan gahee jira nyaachuudhaaf karaa mana ol seenaa minjaanii garas deemaa jirra. Egaa akkuma argaa jirtan. ችግር የለውም። በኋላ እንትን እንቀጥላለን። ያን ያህል ሰላም ነው።
እና ጋይስ ምባችን እየመጣ ነው። ወንድማችን ምግብ ጋብዘ ነበረ እጋብዛችኋለሁ ብሎ I hope coffee. ከዛ ምግቡ እየመጣ ነው። ምግቡ ስመጣ እናሳያችኋለን። እና ጋይስ በጣም ቆይ I don't know ሰንተኒዮን ነው እንትኒ ሁሉ ስሚ፣ እኔ እኮ ስለበላው ነው ለዛ ነው ሁለት ያልኩሽ። አዎ ችግር የለም። ከበጀምቶተ ሆርደፍቶተ ዲዳቲው ከን ቢየኸሰ ጅርተን ቢያላ ጅርተን አዱኛ መራረከን ጅርተን ጋም የሮ የሮ ላቀና ዋን ቴፉ ከበጀምቶ ተኸኛ ኮታይ ንወሊን ኛዳን ሲንጀዳ አማ ፉፍታ ሰከና ያዲ ጅር ንፊተ ኮመለ ሀገድ ማት አከ ለሆር ደፍተን ቪዲዮ ካን ጀቹ በርባሪተን ነጋ ጅርታ ነጋ ጅራ ባያ ነጋ ነጋዳ የመጣን ፋንጭራ ያን ከኛ ዮኛን ስንተገርሲስ ጋ ከበጀምቶ ተከኛ እስንንዱ ለፊታ ኮመሊ ሀገጥማ ሲን ሆርደ ፋይስ እንጀ ተራቡላ ከበጀምቶ ተሆርዶፍቶ ተከኛ መጋላ ሙጆፍተኒ ዮል ላቀነ ጀቹል አከታታ ታተኒ ቶ ዮከን ጅማር ዮከን ሞ ሮቢ ዮፍተን መጋላ ሙጆ ከረናኑ መስቀለኛ ሰል አይ ሆፕ ካፍቴ ጀማ አይ ሆፕ ካፍቴ ፍተኒ ቶ ላቀነ አከናኛቹ እንደሚሰን ጀቹ በርባሪ ተንሰገለ normally sakane jechu barbaad I hope cafe ftanito ajeja ftanito nyaachu ndelis magala moju akata saata ni ftan rakabira ta kanyo nechu barbaad robi fi jemaata fu ndelis ndechu